Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asham harka fuuni kabajamtoota daawwattoota Ashaa inda kan jirtu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, sagaleen kan kun dhagahamallee homaa rakkoon qabu, piraankii qofatu tabalaashaa jechuudha. Piraankii hojjechuuf kushiinaa keessa jira. Ashaan daa'ima hoosisuuf gara manaa yoo galtu, ani immoo sila alaa dhufaa jira waan ta'eef, sa'aatii kana misaan nyaanne beeytanii. Yoo an dhufu kun akkuma isin agartaa jirtan kana asirratti wanti takka nafni ilaala. Mana kootu tole balaa edaa hojii ulfaataa hojjetaa jirti. Hojii baay'ee ulfaataa hojjetaa jirti. Misa hagammaan qopheessine, mee homa isiin jettuu ilaala, kushiinaa kanatti qabxii itti godhu jedha. Isin haga dhumaatti na wajjin turaa isin jedha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa, warroonni chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun hin deebine jechuudha. Isii ilaalachuu gad deeme baay'ee. Subscribe godhaa. Warroonni meeshaa mana keessaa barbaadan akkuma san immoo ilaalame meeshaa akkanaa waan akka firiijii nu ammaa firiijiidhaan naannoo balbala firiijii gubbaa kaayee hojjetaa jira, akka isiin natti hin agarre jechaadha. Egaa Mee koo tokko. Uummata akka siin tasa akka wayii ati namni yoo kabaja sitti godhu kabajamaa wallaalta badhaasha. Maal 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 tasa akka inni haga ammaa kana ganama irraa haga ammaa kanuma biyya dhoo. Mee kana na gartu, mee waan takka meetirii waan fakkaatu jedha. Wallaahi nama haastaa, wallaahi na haastaa, huccuun kun odoo ganama ta'e siin taane yookiin maashinatti hin galle hin gatamne. Maal jechuudha silaan maal nama haastaa yaaqi? Sila maal nama haastaa, mee as gara gadi hin dubbisan naa fi an nyaata natti kennu walii gad deemu, maal gochuu walii gad deemaa tam. Aasha, maal haasita sirati, maal haasita qoy? Anna aarsuun kee maal si fayyada? Maal godhataa jirta amma? Inni kana gadi naqi asii achi kan ganamaa ta'e. Qimamiidha jette, qimamii miti, muluu isaa kana gadi hunda agarsiisa. Baallaa baallaa jette amma sa'a kana baallaa baallaa. Mee haga ammaa maal qaba kun? Mee wanta takka wanti asitti midhaan wanti hojjettee qopheessite nagarre. Abbaan manaa yoo namni alaa galu midhaan qopheessee, lafaan adda addaa qopheessee waan tokko tokko sirreessee nama eega. Amma eenyuma kushiinaa kootiin jedhe jiraata jiraatu sitti hin adeemi taa'e. Haa, kushiinaan taa'u dhufuu miti, ani kushiinaan Maal ta'u. gootu? Akka qollolamee si eeguree, akka akkasitti qollolamee si eeguu dhiisite, akkattuu hin hojjenne kunoo. Maal aboo, warruma baadiyyaa qabannoo sana, warri baadiyyaa hedduu sa'a 6 taanaan nama sa'aatii kana qopheesse qorii qabattee jalaan deemti abbaa manaa jala. Dubartiin zamana kana. Isheen siyaa fidu oolutti sii fide. Irraa haasofsee gadi. Maal qaba yoo bakka hojjetutti naa fide, maal qaba, maal qaba bakka yoo naa fide. Maal qaba? Maal qaba yoo naa fide, maal qaba? Maal qaba yoo naa fide, atumti yoo naa fide, maal qaba? Minaa yoo naa fide ati ajitti bakka hojjetutti. Saayitii dhaabataa wanni awwaara naannoo san keessa gara nama magaazina keessa deema, gara tiin hojii kaan dhiyeessu kaan. Maa yoo narraa hafte, guyyaa takka, daqiiqaa takka maaliif narraa hafte? Maaliif narraa hafte? Maa sodaatte? Amma waan nyaam kan irra dhageeffadhu, ishii dhugaa qabda jedhamu ati misaan osoo qophaa'in garuu. Aan nama dhugaa sirraan barbaada, dhugaa miti. Maa inni kunummaan daganamaati kan mee kana gurguruu eddaa akkasitti walitti hiikannoo godhu. Sila kana akka qulqulleesseen kaayina akka tola beeytaa garuu. Ati timaatimii naa bilcheessita. Mee timaatimii bilcheessuun kee maal na fayyada? Akkasitti timaatimii akkatti guutuudha. Mee Yaa mee maal na fayyada? Gantaa jedha, gantaa. Maal na fayyada? Ana na fayyada, ana na fayyada, ana na fayyada, na fayyada. Siyaa fayyaduu baatu. Firiijiin hin jiru, qixxaa kaas keessa geettan. Sigaa irraa achi bu'a. Nanaarsinaa jira. Maal natu kabaja bittan? Qabatin bayna bayna kushiina magana narraa bay bay narraa hin barbaadu. Hin barbaadu. Midhaan barbaadda. Ana arsiteerta amma sa'a kana. Ee, naannatti kennita. Naannatti kennita. Sa'a 8 midhaan si nyaadha. Afaanitti afaanin si dha'a naash. Midhaan natti kennuuf hin deemin. Si. Midhaan natti kennuuf hin deemin. Natti kennuu hin barbaadu. Midhaan nuti nyaanna sa'a 8 naa qopheessu kana hin barbaadu. Guyyaa takkatti har'a manatti hafte. Jarraa hin kabajjee jedha. Eessi kabaje maal godhatte? Ana asiin daa'imni hoosisatti, asiin kun jala tabalaachiniif dhiqa, asiin kan qimamii qopheessu taata, as inni wanni kushiinaa kan nama barbaachisu. Maal kun tuulaan marti asirraa hin buune daganamaati, maal eedamee mee rabbi jettee. Wanti waa akka kana irratti jiraasa mana biyyaa qopheessa. Maarree waan daganamaati, maal akka kana asiin buusin kan midhaan hin qopheessin maal eeda. Laali, kana asii buusuuf taaggalaa jidduun daa'imni akka taatu biraa fiiga. Jidduun asitti deebi'a. Jidduun bira wanni hundaarra na soole kan sirreeffachuuf himi. Sirreeffadhe bakka. Ee odda ganama maal sirree sirree. Bakka dura ruubicha naafe. Kana keessa viidiyoo ittiin hojjetu mee maal hojjetaa jirta buddeena? Viidiyoo illee hojjete barbiloota. Haa biiloogii hojjette biiloogii hojjetuu fi daqiiqaa 8 daqiiqaa 10 biiloogii hojjetuuf misaa keenya dabarsitee mire? Sira badee waan hojjedhu hundi maal wanni horii. Uummata akkanatti mul'atu uummata caccabsuu barbaada meeshaa kanaa ani sillee Sira maal taate? Meeshaa kana ani akka meeshaa kanatti caccabsan yoo ta'e Waan qabee lafa buuftee yaadde. As meeshaa kana caccabsuu barbaada meeshaa kana siin cabsa. Jaarsi waan biyyaan qabu kan maal ta'e? Maal? Ayyaanatti kolfa waan ta'e. Itani kadir kan. Najjeessi kan maal ajjeessi silaa kan Firaank dhasin jedhee eessa deemta goottama. Mee kottu gudii kee kanaa yeroo Firaank. Eeshi. Maa kan hunda haasamaa qotaatti kee ture. ለማንኛውም ፕራንክ hojjetaa jira. Piraankiin kiyya naa tasakkee jira na fakkaate baay'ee maashaallah daqiiqaa 7 muluu tahee jira. Dadhabde. Waan. Firii achi dheera. Firii egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa firiijii fi masoobii walitti hidheeti. Odoo silkii biraatiin si godhaa bisin. Firiijii balbala isaa masoobitti hidheeti. Salfishiin nu harkaa cabee maayi Salfishii illee argite. Gidee nama godhanii salfishii nu bitaa galaa jechaa ni jira biyya alaati yeroon biyya alaa jirtan. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkana fakkaata. Ashumee waan sitti dhagahame piraanki kiyya. Eeshi. Miila lame waan isin bitaa. Inni garuu wanti isaa qopheesseera biyyi bilchinaaf haa Laala raayyaa. Biratti gara darbe malee isaan hin beekan ammoo inni guna gana wal affeessu. Raayyuu laala ulatee laala laala. Inni hawaasa. Shumme hawa raayyuu shummeeti hawa. Shuuf. Hello saa. Hello laala carqee nu bakkuma wanni tutti deebisee. Sirumaa as kaasee yoo turallee. Ana sin kennaa shu. Ijoollee fide. Egaa kabajamtoota daawwattoota kennaa oolmaan keenya mana maxxanaa keessatti yookiin immoo mana kushiinaa yookiin immoo maal jedhama mana nyaataa. Mana nyaataa hoteela kushiinaa noo. Mee koomentii irratti naa barreessaa kushiinaan maal jedhama yookiin immoo manni nyaata itti keessatti qopheessan maal jedhama? Bakka mana nyaatatti qopheessan mana aaraa jedhanii hin baadee. Mana aaraa. Manni aaraa akka dubartiin itti aarfattu. Mana aaraa jaarsan. Rakkoo miidhaan nama. Abuuna saalfachiifte ajaa'iba. Mana fooqii keessatti hojjetamu manni aaraa manni qayyaa ta'u jechuudha. Manni qayyaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa asumaan ummatu ilaala. Mana aaraa yeroo kanaan booda yookiin immoo maal jedhama sir? Beedikuurii meedikuurii. Beedikuurii meedikuurii maalikuurii jedhama sir. Banuudhaaf yaadaa jirti Ashaani. Yeroo kam akka ta'e bor tahaa ji'a irraa tahaa waggaa irraa tahaa I don't know garuu in the image of Gortanii ilaala isin babbareechee isin qayyisee isin meekaappii minaamin minaamin isin godhee jechuudha. Gara jaarsa keessanii isin ergaa. Karoora kana qabdaa mi? Karoora kana qaba. Waggaa irratti ta'ee ji'a irratti ta'e isa Rabbi qofatu beekaa yaadni kiyya kana. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa haala kanaan piraankiin keenya xumuramee jira. Ashumaa sitti dhagahame? Wallahi ameera. Maal jechuudhaani labbaa walitti inni mukutee wallahi amma hin deemnani amma iyyuu ta'aa jiru beeku. Kororiima guddisaadha amma iyyuu. Amma iyyuu kororiima guddisaadha. Waan kaa'ee san bakkaan ga'u barbaadee waan ta'eef. Kororiima akkaataatti. Balaan jedhu. Akkuma qalbii sitti fakkaatame. Qalbii sitti Maa abboo qalaalidha kun maal kun gamaan kana qabattee akkanatti qabattee ከዛ kana lamaan immoo adda baastala. Kanuma tokko. Itti agarsiisu. Siree keessa baasite itti agarsiisu. Itti agarsiiseera indee. Firee baasii itti agarsiisu. Firee baasii. Baaftee? Waan jettu. Kunuuna. Akkatti lafaa wallee gingalata dhabnaa. Kanaa jecha garuu kan inni akkasitti illee turre inni akkana barannaan baay'ee aaree ture. Edaa piraankiidha. Piraankii gataate immoo piraankiin dalagaa ta'e naan illee kafalaa fi Daftee narraan qaba. Gochuun irraanfatinaa ammaan nagaan nu tura fayyaa nu tura kan korori bara gochuu jammareera achumaanuu gara deemu dagateera. Malee nama bisa haa nyaannu haa dhugnu siin jenna. Hayyee haga dhumaatti nyaata illee wajjin nyaannaa. Akka asitti piraankii qofaanii miti viidiyoo babbareedaa babbareedaa qabannee isinii dhufna. Meeshaa yoo barbaaddan immoo Ashaan akka jirtu wanna kushiinaa kanaa kana barbaaddanii asii oominii barbaaddanii eelee buddeenaa barbaaddanii meeshaa as keessa jiru kan Balballi hunda bareedu tun barbaaddanii. mul'attu. Balballi bareedu tun mul'attu. Balballi bareeduun tun illee mul'attu. Balbalallee barbaadan kan akkanaa kana isinii galchina laala kan duubni isaa. Firiijii kan hirbanee akkatti irratti inni godhe kanallee barbaadan. Laala kun firiijii illee asumaan akka baneetiin hin ani biratti hojjetee Akkatti hidhee akkatti hidhee laala salphishee as gubbarra kaate as gubbarra kaateeti inni silkii as gubbarra kaatee Ela kun laala akka ammisiin keette kanatti sadarkaa. Akka amman deebise kanatti kaa'ee viidiyoo isin hojjete jechuudha. Hundumaafuu share like subscribe gochuuf hin irraanfatinaa viidiyoo like nuuf godhaa. Saarsee afaan.